فقاتي والما قلبي ساكس أنا مجان تكفان جيراني جالة تورا لما فانا مو حوي قرتي إني ilmoo shamaraatiif qabu osuma umriin isaa waggaa 80 ta'e abadan niyyaan dhiiraan du'u qaalaman jaalatuudhaaf. Takkan ta'e maal godhuu fi anillee sodaadheetumaan cal'ise osuma qalbiin na yaaddu. Maal godhuuf kana wasa sodaannaree ustaaz. Saabtaa goraa ijoollee mee saabtaa goraa. Mana kaallee mokki goraa ijoollee. Yoo isin moo'edde ile torbe tokko profaayilii na kaa'attani, okay? Niqaaba uffadhu gaafa sana rakkoon qabu inshaallah. Li'aannahu ati akkuma duraanuu si. Rakkoon qabu suuraa hijaabaan qaba isinii erga. Hijaabaa miti ilaa hijaabin niqaabni garaagarummaa qaba beektaa miti. Suuraa niqaabaa isinii erga hin qaba. Kan hijaaballee kan niqaaballee qaba isinii erga. Yeroo jalqaba laa bira torbaatu kaatu yeroo kuweetiin jirtu sana niqaabaan ol baatee dhugaadha uummata shawwaduudhaaf. No, an akkanumatti dhufee akkanumatti akkuma uummanni kiyyatti na beeku akkanumatti garuu ammoo jechuudha yoo rabbiin fuuldura jaarsa jaartii bishaan takka irraa waraabaa madda takka irraa jaarsa jaartii madda takka irraa waraabaman jedhanii rabbiin dhugaa godhee madda takka irraa waraabamuun sun dhugaa ta'ee rabbiin madda takka irraa walitti nu maddisee jedhu inshaallah. Maal jettanii gara keessan kana qalbiin na yaaddi amma ustaazota hunda keessa isin toonne diya keessa jira yoo dhugaa dubba Allahumma asturna ya rabbi afu qostir ani tokofa namni haadha faaxeeti ta'u nama akkamitti beektaa laal nama dheeraa nama irree gahaa qabu nama halaala irraa yeroo deemu gartii nama 2-3 fakkaatu ayyaannahu an qaama waan si beekuu fi sigalee namni akka guyyaa kun sibiillee hin ta'u sigalee lammaffaa ammas ammoo sagalee gaafa ol kaaftee aarteen sagalee kanan beeka wallaahi manaa hin badaan mana sagalee ol kaaftee dubbannaan manaan badaan cinkiin danda'u beekan sigalee miti kanaaf amma nama sheeka Ondaaf rakkoo qabu waan sanii jechuun sibiila wajjii kaafna deemnee bar sibiilu maqaasanii guddisuudha barqaamni rakkoon qabu waan gara nyaataa ammoo mana keessatti galgala maan nyaataa galgala maan nyaataa guyyaa maan nyaataa maal obaasuu qaba maan nyaachisuu qaba pirootiiniin maal ta'uu qaba alkool waan hunda jechuudha waan sanii anarra dhiis waan sanii ati jechuudha ganama galgala deem wata awon wani yattulle jirti yoo isin jireenya dadhabdan isin gargaaru maal waan yoo an takka isin gargaaru waan dheen shari'aa waan dheen gadda tin diigde moo laazima ilmi dhiiraa tokko kassabee laffa'ee dafqee hurkee fidee nyaachisuu qaba isin warri shamara warri maalaa yan jiraatin malee rakkoon qabu mana madaamini hojjedhee sin jiraachisa yaadinaan biyya bichaan jiraatin suudii minaamina kanas ta'in malee garuu ustaazin jiraa miti laala anamma nama sheekaatitti heerumuun nan dhibu beektanii nama sheekaatitti heerumuun na dhibee osoo hin taane ana wanni na dhibu sheekota tanatu iyyuu gizee jaartii doona ma aya rabbi beeku dubartiin amaana da jechuu beeka dubartiin akka burcuqqooti jechuudhaan sa ergama rabbi beeka amma fakkeenyaaf kun amma akka burcuqqooti burcuqqoon kuni haala lamaan eeggatama tokkoffaa yoo waan gartee wasaka hin qabne hin qoshaasha yoo immoo gartee hawaara lafa gadhiifne hin caba jechuudha ergama rabbi alayhi salaatu wasalaam dubartii warra ustaazaatiif warra gartee diin barateef haala kanaan dhaaman haala lamaan miira isaanii eeggachuu tokkoffaa qabaa sirriitti tolchuu lammaffaa immoo waan miira jiraa balleessu waan miira jiraa tokko eeggadhaa jedhee rasuulillah alayhi salaatu wasalaam
Akkamiin namni ustaadha tokko يا أستاذ يا ربي يا دادي وامير جلات تكو هيقدر دا رسولك كنا صلى الله عليه وسلم واني أكما مسانو ميرا نما تكونجرا إيجا رسولك كنا وامير يسي تقول هيقدر دا يدني واني أكما مسانو ميرا نما تكونجرا amma waa'ee masaanuu malal obboleessi keenya tokko leengaddaa mucaa warra arsii tokko hiriyaa kiyya tokko لا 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 تقول أرسي بتسون نو نو سن بافني جرا بر غير براد ada faate carraa walii kana ijoollee taaptaap godhame taaptaap qophiin godhamu deeggarsan ulfaadha galatuma ilaale obboleessi keenya tokko leengaddaa mucaan sun illee hiriyaa kiyya nama bareedaa tokko akkaataa inni gartee inni haadha manaa isaa lamman itti qabatee deemuu fi simannaa godheef yeroo laalu yaa rabbi mucaa kana fuudhaa rizqii bitaa mirgaa itti cabsi ijoollee jara sanallee wal jaallachiisi jedhee du'aa godheefi wallahi rabbi gartee ija namarraa haa qabu maali beektaa yeroon amma keessa jiru kun haadha faatee lama yoon fuune sadi yoon fuune afur yoon fuune xuruu danda'u gaarii miti waliif yaaduun barbaachisaadha waan hunda keessatti beeku. Ustaad dhaggeeffadhaa sani. Viidiyoo jalatti malee sun live mashawwadaan እንጂ ላይፍ መሸወዳ አይደለም። ላይፍ መሸወዳ እንጂ ሊቭ መሸወዳ በጣም ልዩነት አለ። ሲኒገለ kunammo man jedhama liif mashawwada jedhama amma inni suni akka oduun nu geettetti jedhanidha ka guyyaa yoo akkasitti oolee halkan ammoo jechuudha waan akkanaa tana gubbaa bulaa jedhan kun argitanii laala bakka waan akkanaa kana gubbaa jedhan maal mana hidhaa jira seetemu mana hidhaa jira seetemu waan akkan isa gubbaa bulaa jedhan mana hidhaa jira seetemu maal gatii kana ta'eefi ustaaza kiyya ani yoo dura fuutanii jiraattani fuutani eshi dubartiin amaanaadha qalbii isii waan cabsurra eeggadhaa rasuulli jedhee alayhi salaatu wassalaam qaala rasuulillahi eega jettanii wantummaan akka masaanuu qalbii nama cabsun jiru yoo barbaachisaa ta'e din jedhe shaamaa ta'ee isiniif baqa ifaa ta'e ifa uffata qodhaa silaayyuu jaartiin teessan oorruu keessaniin silaa hadiisni isin keessa jira waa'ee masaanuu dhiisaati kan siraa dalagannee jireenya kana gaffaanee jiranna koottaa wal fuudhan sodaachummaan kan maa wa sodaanna aga yoom wa sodaanna naafis kun ayyee gaa namni tokko fakkeenyaaf yeroo fuuchuu maal jettan aboo qoysi bakka itti dawaleen saabee keessatti dawalee kaa'e ilaali gaa ani gaa rakkoon qabuusa fuudhaallee biiftu ulfaatu gulatamu ka fuudhaallee rakkoon qabu garuu atis waan seeratu jiranii waan seeratu jira fakkeenyaaf nama fuudhaa qopheesse tokko yookaan qopheeffate tokko shartii afurin kaaban shartii afran kana qabaannaan ahlan wa sahlan sana keessa inni tokkoffaan rifeensa mataarraa jalqabee hanga qeensa miilaa niqaabaa fi hijaabaan uffattee deemu uffati ati tuffattu seera sadi qabaachuu tokkoffaa yabbuu ta'uu furdaa ta'uu qoffee kan hin taane jechuudha kan gartee qaama namaa keessaa hin mul'anne tokko lammaffaa bal'aa ta'uu gartee laal sigalee kan nama sadi fuudhu sadaffaa rifeensa mataarraa jalqabee hanga qeensa miila kan keerraa gadi taakkuu tokko gad dabalu tokko kana lammaffaa miidiyaa waan jedhame gadhiistee irraa bahuudha maaliif dubartiin tokko erga bultii jaarrattee kaatee miidiyaa gubbaa bahuu jechuun የመጀመሪያው ባል አልሆነኝም ሌላ ተጨማሪ ፈልጋለሁ ማለት ነው ሲገለ ዮካም ሞሲ ሰነጥቆ ላፊፍቴት ይጀቹ ነገርቴ እሺ ሰደፋን አሞ ሰላተ ዋጅባፍ ሱና ሰላተ ለይሊ ውጃ ገፋ ኢስነናት በخميሳ ሶመኑ አፍረፋ ሰና ወሊ ገለ ረኮን ከቡ ከናንጎታ ከናጀቹም በር Okay, salata rakkoon qabu akkuma salaata jira gara. Eshi. Ta salata illee akkuma salaata jira, ta soomallee akkuma soome jira. Aya, eshi. Takkaa kokkeeti jedhee ka'ee kushiina dhaabadhee hin beeku. Eshi. San isinii qabu. Addaa ammoo uffata badhaa karaa makiinaa qulqulleessu uffachuu qabdi jette sanii fi sunillee rakkoon qabu. Nanu pada agak berkan awal guys cek kota kerumung gitu kita sih udah pada uji karena bisa nang kota rakota tengkap kabda koi dari kabde mana sampai kali mal dari kabde wajib tuh atal gote tempe kemudian tak pada jadi akan mole wini kabasani wini oke sih kadang mana karena mau anile masfarti kaba anile masfarti dia hello
sirratti hin cufaadha yeroo tokko hin dawwalee nama. Booda sii dawwala.